بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. Hordoftoota TV Islaamaa jalatti argamtan hundi keessan bakka jirtanutti, أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد السلام، obboleeyyan kiyya, eegan isinirra salaamadhe booda, sagantaa keenya kaa إن شاء الله تعالى kan mata dureen isiidha "فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين" jedhamtu qabadheetiin إن شاء الله za'aa jirru kana keessatti isiniif dhihaadhee jira. Nasihaa lubbuu kiyyaan hangafee isinin lammeessee, gorsaa fi dhaamsa kana lubbuu kiyyaaf hangafee, eegasii obboleeyyan kiyya muslimaatiin lammeessee, yoo rabbii keenyaan taate إن شاء الله تعالى akkasitti gaa isiniif dhihaadhe. Duuba mata dureen gorsa keenyaadha إن شاء الله تعالى fazakirii jalatti kan argamtu, cunwaanni dacwaa takkaahu gorsa keenyaa dhaamsi isiin of keessaa qabdu سبحانه وتعالى waa'ii roobaati, takkaahu obaa barbaaduu, rahmata rabbii kajeeluu, rooba rabbiin akkamitti gartee namaaf kenna, akkamitti obaa barbaadan, akkamitti rabbi rahmata isaadha nama obaasa, akkamitti dachii dheebuu baasa, hayawaana makhluuqa isaadha. إن شاء الله تعالى akkasitti gaa waan jedhamu sababaalee hedduu jira. Wanni hundinuu sababaatti haajoma. Sababaan rooba dhabuudha. Rooba jechuun rahmata rabbiin إن شاء الله تعالى uumaa isaa waan khalaqe hunda ittiin jiraachisu, kan rabbiin duba سبحانه وتعالى samiirraa gannuuf lakkisu, rahmata isaa guddoo bakkayyuutiif namayyuu wal ga'u, kan uumaan hundi eeggatu, obboleeyyan islaamaadha. Sababaan rooba argachuudha maali? Sababaan rooba dhabu hoo maali? Waan jedhamu irraa haasofne. Duuba roobni kun rahmata rabbiin nu roobu. Duuba سبحانه وتعالى rabbi qur'aana isaa keessatti waggaaniif nu dubbatu akkam je'a? وفي السماء رزقكم وما توعدون، وفي السماء رزقكم وما توعدون. Samii keessa rizqiin keessan, dhihanni keessan isiniif jira. Achirraa higartee isiniif raamsama, achirraa isiniif roobsama, achirraa isiniif kennama. Wanni isin baallameeffamtanillee samii jira jedha rabbi سبحانه وتعالى. Akkasumatti hojiin gabroota rahmaan illee karaa samiidha ol baati jechuu. Rabbiin illee khalqii isaa, uumaa isaatti ol jira jechuu, obboleeyyan islaamaadha. Kanaaf dura dursoogaa إن شاء الله تعالى wala gorsa keenya mata dureen isiidha obaa barbaadu, gorsa gartee dhaamsa gartee gabroota rahmaanii fi إن شاء الله تعالى dabru keessatti, jechi dura dursoo jechuu qabnu rooba barbaaduuf, rahmata rabbii barbaaduuf, wanni irraa eegamu نستغفر الله العظيم. Irra deddeebinee نستغفر الله عز وجل من ذنوبنا, badii balleessaa keenya irraa araarama rabbi gaafannee araarama rabbi kadhachuu. Kulliin keenya, dhiiraa fi dubartiin, xiqqaa fi guddaan, beekaa fi wallaalaan, namni jiru hundi bakka jirurraa wanni isarraa eegamu, wanni isarraa barbaachisu, sababa rahmani rabbii samiitti qabameef jecha, uumaan hundi, khalqeen hundi rakkatee cinqamee rakkoo keessa waan jiraachuu jiruuf jecha, sababaan rooba dhabuudha sababaa maaliiti jechuun yeroo nuuf gaafiin godhame, obboleeyyan islaamaadha, sababaa dilii keenyaati, sababaa macaasiyaa keenyaati, sababaa wanjala nuti dachii irratti hojjennuuti, sababaa nuti qaalii rabbii rasuulaa khallabnee, haqa dinnee, cubbuu malee, adlii dinnee, roorroo fi zulmii malee, akkasuma dhugaa jibbinee, kijiba malee, kanneen akkanaadhaatitu rakkoo gurguddoodhaaf nu saaxila. Duuba awwali dura dursoogaa qixaaxa duniyaa irraa, azaaba duniyaa isii xiqqoo irraa jalqabee inni guddaan akhiraa jira. Duuba rabbi akki jiru: ولنذيقنهم من العذاب الأدنى. Azaaba dhihoo, azaaba xixiqqaadha gartee isaan dhandhamsiifna osoo azaabni gurguddaan hin geenyeen asitti, akka isaan gorfamanii gama rabbi isaanii deebihanii fi waan balleessan yaadatanii fi badii hojjanne irraa rabbiin nu qixaaxu jira jedhanii akka rabbitti harka kennanii fi. Duuba kanaaf كلنا ذو خطأ. Obboleeyyan islaamaa, hundi keenya, cufti keenya, xiqqaa fi guddaan, beekaa fi wallaalaan, dogoggora hojjechuu jirra. Saahiba dogoggoraadhaati. Ni dogongorra halkan keessatti, guyyaa keessatti, galgalaaf ganama keessatti, nama bira kophaa keessatti. سبحان الله, jecha keenyaa fi gocha keenyaa fi niyyaa keenyaa fi ilaalcha keenya hundaan dogoggora keessa oollee bulla. Rabbiin nu arguu jira, nu dhagayuu jira rabbi سبحانه وتعالى. Kanaaf hoggaan ibnu jedhu: إنكم تخطئون بالليل والنهار. Isin halkaniif guyyaadha badiidha hojjettan, ni dogoggortan. سبحان الله, dogoggora adda addaadhaa keessa seentan. Halkanii fi guyyaa keessatti. Wa ana aghfiru dhunuuba jamii'an, ani immoo dilii keessan yooniif tawbattanii gama kiyyas deebitan isiniif hin araarama. Fastaghfiruunii, araarama na kadhadhaa, araarama na gaafadhaa, na araarami, nuuf araarami naan je'a. Aghfir lakum, isiniif hin araarama, irran isinii dabra, dhiifaman isiniif godha. Nama tawbatu Rabbiin ni jaallata. Allahu azza wa jalla yuhibbu tawwaabiin. Rabbiin akkaan jaallata nama tawbaa gama isaa deddeebi'u, yeroo yerootti, za'aa fi daqiiqaadhatti, yeroo taa'u, yeroo deemu, yeroo ka'u. Subhaanallah, astaghfirullah min kulli zambiin, cufa diliirraa waan hojjannirraa yaa Rabbi gama kee araarama si gaafanne, gara kee deebine nama je'u, qaamaanis, qalbiinis, jechaanis, gochaanis waan balleesse yaadachaadhaa warra tawbaa deddeebi'u Rabbiin jaallata. Wayuhibbul mutatahhiriin, warra garteetiin xaharaa heddummeessu Rabbiin jaallata. Qalbii haa xahaarrannu, qaama keenya haa xahaarrannu, huccuu keenyas haa xahaarrannu, akkasi qalbiillee haa qulqulleeffannu diliirraa, maasiyaa. Obboleeyyan islaamaa, Allahu azza wa jalla yafrahu bitawbati abdi. Rabbiin tawbaa gabricha isaadha akkaan gammada, gammachuu hamman je'amne, gammachuu isaa malu Rabbiin gammada. Tawbaa nuti tawbannee gama isaa deebinuu, tawbaan gabrichi gama isaa deebi'u, yaa Rabbi naaf araarami, yaa Rabbi waan hin balleesse halkan, guyyaa, galgala, ganama, mul'isee dhoksee waan hin balleesse na araarami yeree gabrichi dhugumaan gama Rabbii isaatti sheenawee, yaaddawee, tawbaa deebi'e, Rabbiin akkaan gammada. Duuba gammachuu maaliif? Ati garteetiin dallansuu isaa duraa bahuuf jecha, ibidda isaatiif qixaaxa isaa duraa ati garteetiin insha Allahu ta'ala jalaa bahuuf jecha, diliirraa, maasiyaa irraa isa beektee, isa hoogganamtee, Rabbiin badii balleessaa kiyya naaf araaramu isa malee hin jiru jechuu kee kana egaa si dhaga'e, Rabbiin gammada jechuun. Kanaafuu warra tawbatee Rabbi gammachiisu Rabbiin haa godhu. Tawbaan keenya nutuma nu fayyada, Rabbiif homaan godhu. Kanaaf sababa dilii keenyaatiif rahmanni samiidhatti qabamee, mixiin lafa jirtuu fi bineensi gaara jiru hundi, makluuqni beelawee dheebotee cinqachuu jira. Kanaafuu wanni kana fide sababaa waan biroo miti, balleessaa keenya, badii keenya, waan nuti halkan hojjennu, waan nuti guyyaa hojjennu, kan nuti haqa Rabbii, khaaliqa Rabbii nu khalaqee nu argamsiise, haqa isaa balleessinee isa aarsine dallansuu irraa kun dhufa. Haqa walii wal zallamnee, wal miinee, wal hamannee, yaada hamtuu walii yaannee, rahima murree, fira keenya addaan murree, akkasitti halkanii guyyaa sharrii walii yaannee, malaa fi yaada adda addaa wali baafne. Subhaanallah, waan yidduu islaamaatti nama islaamaarraan eegamne, waan Rabbiin jibbu, waan Rabbiin aaru, wagguu haqa Rabbii balleessine, haqa walii balleessine, haqa ollaa balleessine, haqa haadha abbaa balleessine, haqa waan khalaqamnee fi hogguu irraanfanne, haqa Nabi Muhammad hogguu balleessine, wallahi Rabbiin ni aara, ni dallansa, hin dallana. Qixaaxa isaatiin duniyaa irratti gartee nuuf qixaaxa. Tokkoffaan qixaaxa isaa kan dura dursoo kunootiin qahaxiidhaan, rooba dhabaan. Yeroo fedhe roobseet rooba daangaan qabnee hammanan je'amneen biyya garii garraqee dhabamsiisee, mana jigsee, manneen diigee, rakkoolee adda addaatiif isaan saaxila. Sunis qixaaxa Rabbiiti. Yeroo garii garii rooba samii dhaqqabee bonaa fi hoongee fi abaarii fi beelaaf ilma namaa alaa manneen isaan irraa yaasa. Kunu akkuma dhageenyee ilaallee arguu jiru. Duuba obboleeyyan islaamaa, kanaaf wanni nurraa eegamu kan dura dursoo, awwalan dawaan siidha rooba barbaaduuf, rahmata Rabbii barbaaduuf, rizqiin Rabbii akka gartee nuuf argamtu, rahmani Rabbii barakaan akka nuu dawwamuuf istighfaara. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. غير ربي جراتا دو أن قمني كان أمري خلائقات أبتشو جرو دندي dadhabbiin qabne, jiraataa du'an qabne, Rabbi akkanaatiif gara isaa deebinee araarama isa gaafachuudha. Badii balleessaa hedduu balleessine, arrabaanis, gurraanis, qalbiinis, miilaanis, harkaanis, laalchaanis, gochaanis hedduu waa balleessu jira. Obboleeyyan islaamaadha, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa galani kan isaati kan akkaan dilii namaaf araaramu. Rabbi akkasitti haa beeknu, kan maasiyaa keenya nuuf araaramu, kan irra nuu dabru, wasattaaril uyuubi, kan aybii keenya akkaan nu sattaru, waan mul'ifnee dhoksinee hojjanne, kan osoo fedhe achi nu hambisee nu laamshessuu danda'u, ija haraamiin laallee dhabamsiisuu danda'u, gurra haraamiin dhaggeeffannu duuchuu danda'u, miila haraamitti deemnu kan silaa garteetiin akka fedhe nu hojjechuu danda'u, aybii keenya nu sattaree, adaraa ta'uu gama kiyya deebi'aa, isiniifin araaramaa. Isin dogoggortanii halkanii guyyaa keessatti abbaan araaramaa ana, isinumaafin araarama yaa gabricha kiyya, gara kiyya jedha Rabbi. Subhaanallah. Wakashaafil kuruubii, kan akkaan cinqii deemsisu, yaaddoo fi rakkoo kan deemsisu akkaan Rabbi malee hin jiru. Wacallaamil guyuubii, waan fagoo nurraa fagaate, rakkoo fi balloo ganaa as deemu hunda, akkatti jiraannu, bakkatti duunu, bakkatti awwaalamnu hunda Rabbumaatiitu beeka. Rabbiin ija dhoksitee hattee waa millattee waa laaltu argani beeka. Waan qalbii keessa dhokfannee ittiin bobbaanee gallu Rabbiin ni argani beeka. Shadiidil ciqaabii, nama Rabbiin kan qixaan isaadha yeroo gahee si qabe akkaan cimaa jabaadhaati. Rabbii yoo tawbattee gama isaa deebite, qaabilit tawbati, tawbaa qeebalaadha nama tawbatee gara isaa deebihuuf. Kanaaf rahmata isaa namayyuu wal ga'uun Rabbiin gartee subhaanahu wa ta'ala nu marsee jira. Kana jechuudhaaf Rabbii keenya irraa araarama kadhanna badii balleessaa keenyaaf. Wasayyi'aati a'maalinaa, hamtuu hojii keenya irraa araarama Rabbi gaafanna. Yaa Rabbi, nu araarami. Yaa Rabbi, gartee jaalala keetiin dallansuu kee duraa nu baasi jennee Rabbi kadhanna. Qixaaxa kee jalaa, yaa Rabbi, najaa nu baasi jennee Rabbi kadhanna. Rabbi subhaanahu wa ta'ala torban samii jechiidha qadrii guyyaa jaha keessatti kalaqee argamsiise. Duuba achi booda ilma namaa kana irratti kalaqee irratti argamsiise, nu taasise. Duuba khaliifaa jechiidha, shoommanata jechiidha, hafaa jechi irratti hafu ka fuulduraa duuba garteetiin garii wal dhala gariiti walirraa bakka bu'ila hanga guyyaa qiyaamaatti Rabbiin dechii irratti nu uume. Duuba ummata hedduu nuun dura kalaqee ardii kanarra jiraachisee, tolaanis dabarsanii, warri hammeenyaanis dabarsee, seenaan isaaniidha akkatti jiraatan, akkatti dhuman, booddeen zaalimtoota akka ta'es illee nu himee jira Rabbiin. Akkasii wajjin gaa dadhabbiin tokko isatti hin argamu, dadhabbiin isatti hin dhufu. وما مسنا من لغوب. Waan kalaqnee nafsii hunda, uumaa hunda, aalama duniyaa kalaquun akka nama lubbuu tokko kalaqee lubbuu tokko ajjeesuuti nu biratti waan guddoo miti jedhan. Dadhabbiin nutti hin dhuftu jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Araarama Rabbii keessan gaafadha, yaa ilmaan namaadha. إنه كان غفارا. Rabbiin akkaan namaa araarama. Mee tawbaa sharxii isiitiin, sharxii tawbaa bara. Tawbaa jechuun gama Rabbii deebi'uu nama, asiyaarraa gara xaa'aadha, sharriirraa gara khayriidha, bida'arraa gara sunnaadha, shirkiirraa gara tawxiidaadha, zulmiirraa gara adliidha, hammeenya yaaduurraa gara tola yaaduudha, obboleeyyan islaamaadha, wal jibbuurraa gara wal jaalalaa, wal muruurraa gara wal maxxanfachuudha, subhaanallah, wal hassaduurraa gama khayrii waliin fedhuudha. Haa toobannu mee, gama Rabbi haa deebinu, nama Rabbi haa taanu, rijaala haa taanu, gabricha Rabbi haa taanu. Maqaa goggogduu himachaan oollu. Islaaminaa mu'minummaa hojii qabdu, kan aqiidaa bareedduu qabdu, kan shari'aa Nabi Muhammad hordofuu qabdu, kan nama Rabbii nama gootu, dhiira Rabbiitti fakkaachaadha. Obboleeyyan, nama Rabbii haa taanu. Obboleeyyan kiyya, mataa jabaachuun bu'aan qabu, qalbii jabaachuun faayidaan qabu, moromaa heddummeessuun bu'aan qabu, obboleeyyan islaamaadha. فقلت استغفروا ربكم. Araarama Rabbii keessan kadhadhaa. Rabbiin akka nama araarama. Yoo isinii araaramee badii balleessaa dhiifama isinii godhe, يرسل السماء, hulaa samii isinii baneet rooba gadi isinii lakkisa. Wal faana jirkaa roobaadhaa Rabbiin gadi isinii gad dhangalaasa. ويمددكم, isinii bal'isa, isin qananiisa, horii fi ilmaan isin bira guuta Rabbii yoo isinii araarame. ويمددكم بأموال وبنين, ilmaan babbareedduu, ilmaan gaggaarii kan das isin gootu, قرة العيون, dasii ija keessanii, dhiiraa dubra isin bira guutee das isin godha, kan eega duutan boodaallee sadaqaa jaariyaa, ولد صالح يدعو لك, Rabbi sii kadhatu Rabbi si bira guuta. Duuba araarama heddummeessi. Yoo ilmaan si jallatan, yoo ilmaan dhabde, yoo horii dhabde, yoo rooba dhabde, yoo fayyaa dhabde, mee araarama Rabbi heddummeessi. Hulaa samii gad sii bana, hulaa rizqii sii bana, hulaa ilmaanii sii bana. ويجعل لكم جنات, horruulee keessan hoyruu barakaa qabdu, iddoo barakaa qabdu, gartee kan midhaan si gannaa bonan qabne siif godha. ويجعل لكم أنهارا, laggeen adda addaadha, burqaalee adda addaadha, madda masnoo isinii burqisiisa. Ganaa balloo malee rakkoon himattan amma duniyaa irra jirtan. Kanaaf obboleeyyan islaamaa, sababaa waa dhabuu, sababaa rizqiin dhibbachuudha, sababaa diliidhaati. Sababaan dilii sababaa rooba dhabuudhaati. Qalbiin keenya baddee, nuti gartee tolli nu biraa dhabamnaan, rahmanni Rabbii samii jira, samiidhatti rizqiin keenya qabame. Kanaaf dawaan siidhaa, dawaan diliidhaa istighfaara. Istighfaarri gartee diliirraa araaramaa barbaaduudha. Rabbiin si araaramnaan rooba samii qabame gassii dhiisa, ilmaanii fi garteetiin horiidhaan si qananiisa. Hoyiruulee keessan garteetiin hoyiruulee gartee yeroo tokko guhan qabne, yeroo hunda garteetiin gal bonaa fi ganna hin qabne Rabbi isinii godha. Hoyiruulee hunda keessaa bishaaniif laggeen keessan isinii burqisiisa. Kanaaf obboleeyyan islaamaadha, Rabbi Qur'aana isaa keessatti akki jiru: ادعوني أستجب لكم. Ammallee istighfaara heega heddummeessitan booda kadhaa heddummeessa. Sababaan ittiin rahmata argatan, rooba argatan, rakkoo jalaa itti ba'anii furmaata argatan. ليس شيء أكرم على الله, Rabbi biratti wanni akkaan kabajamtuun jaallatamtuu kadhaa Rabbiitirra wanni caalaadha hin jiru jeen Rasuul عليه الصلاة والسلام. Du'aa'iin humna jabduu, humna ibaadaarrahe. Du'aa'iin matummaan sii ibaadaadha, kadhaadha. Rabbiin akkaan jaallata. Gabricha harka isa jala qabatu Rabbiin harka qullaa hin deebisu je'an. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kadhaa isaan nu ajaje: ادعوني, na kadhadha, ادعوني, na yaammadha, أستجب لكم, isiniif hin owwaadha, أستجب لكم, isiniif hin qeebala, isin jalaa hin dhagaya. Duuba إن الذين يستكبرون عن عبادتي, warri kadhaa kiyyarraa boone, warri kadhaarraa khooru, warri harka wal qabachuu qaanfatu, warri Rabbii isaan yaammanne, Rabbiin kadhanne, sujuuda keessatti, teessumatti, deemsatti, ciisichatti, yeroo hundaa warri Rabbii isaanii irraanfatee kibrii godhu, kadhaa kiyyarraa warri boonu, akka itti kadhatan hin beeyne, سيدخلون جهنم داخرين, xiqqaachaadha ibidda jahannam seenuu jiraatan. Isaanii salphate, isaanii xiqqaate, isaanii akka mixiidhaa tahee Rabbi guyyaa qiyaamaadhaa xiqqeenya irratti jahannam isaan naqa. Duuba إنه لا يحب المستكبرين, Rabbii warra kibrii godhu, warra boonu, warra khooru, warra of guddisu, warra iftuulu. Warra ana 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 je'u Rabbiin hin jaallatu. Namni Rabbiin jaallatu warra isaafif gaqqabu, kan Rabbiin ol isa qabu. Duuba akkas ta'a, obboleeyyan islaamaadha, gabroota Rahmaan. Kennaan hundi, wamaa bikum min ni'matin famin Allah, kennaan Rabbumarraahi. Fayyaan kan Rabbiiti, qabeenyi kan Rabbiiti, horiin kan Rabbiiti, humniti kan Rabbiiti. Ati beekumsa keetiin, mala keetiin, jabeenya keetiin, dandeettii keetiin, aangoo keetiin wanni fidatte hin jiru. Abbaan waa hundaadhaa Rabbi. Waa hunda gararraa, waa hundaa ol Rabbitu jira. Dandeettii keetii oli dandeettii Rabbii jira, beekumsa keetii olitti beekumsa Rabbii jira, qabeenya keetii oli qabeenya Rabbiitu jira. Kanaaf to'annaa Rabbii jala jirta. Wanni sii kenname hundi ergisaadha. Wanni sii kenname amaanaa si bira kaayame. Itti fayyadadhu, itti fayyadami malee. Subhaanallahi alaadim. Wa min annaasi, namarraa nama beekumsa isaatiin kibrii godhee boonuu jira, nama aafiyaa isaatiin kibrii godhee boonuu jira, nama bareedummina isaatiin kibrii godhee boonuu jira. Waan si ajaa'ibsiisu kun hundinuu ergisaa Rabbiin si bira kaaye. Hanga libsuu ijaatti sii kenne, hanga libsuu Rabbi sirraa deemsisa. Kanaafuu ni'imaan ija lameenidha khayriin laaluudha, ni'imaan gurraa khayriin dhaggeeffachuudha, ni'imaan miilaa gara khayriitti ittiin deemuudha, ni'imaan qalbii waan gaarii qofaa yaaduudha. Atummaanuu meeshaa Rabbiin uumaa, warshaa Rabbiin si kalaqee si uume. Duniyaa irratti sammuu bareedduu Rabbi sii kenne, qalbii sii kenne, mee gallallaali bakka Rabbiin irraa si fide. Duuba khalaqaka min adamin, dhabamarraa si argamsiise. Khalaqaka fasawwaaka fa'adalak, si uume dhabamarraa, bishaan da'iifa laaftuurraa, ija lameen, gurra lameen, arraba, foon sii kenneet nama gartee jabaa kan khaliifaa dechii tahu, kan wanni hundi garteetiin isaan hogganamu, kana gartee aqlii qabu, qalbii qabu, kan akkanaa Rabbi si godhe. Duuba subhaanahu wa ta'ala Rabbi galata galche, na kadhadhaadha, istighfaara heddummeessa, sharxii tawbaa guutaa. Tawbaa jechuun gama Rabbii ofii deebi'uudha, maasiyaa irraa yeruma dhagahanii jedhanii if qabuudha, badiitti jirurraa, zulmiitti jirurraa, shirkiitti jirurraa, sharrii itti jirru duraa yaaduu jirurraa, yoo haqa namaa taate namaaf deebisuudha. Subhaanallahi alazim. Maaliif hin badii kanaa hojjedha? Wanni kun naaf hin tolu, akhiraa duniyaa kiyyaaf hin tolu jettee if qabuudha, sheenaa'uudha, yeruma sunitti irraa if qabuudha, ganaa ittiin deebi'u jettee murachuudha, yoo haqa namaa taate namaaf kafaluudha. Tawbaan sharxii akkanaadhaa qabdi, obboleeyyan islaamaa. Sharxiin sii guutamuu malee tawbaan hin qeebalamu. Ulaagaan sidhaa yeruma dhageenye, ilmii dhageenyetti badii sun irraa if qabuu, al-iqlaa'u an zambii, sun irraa if qabuu, eegasii seenawnee sheenaawuu, maaliif hin hojjedhe jedhanii. Kan sadaffaadha murachuudha, ganaa badii akkanaatiin deebi'u. Yoo duraan salaata dhiifte gartee ganaa salaatan dhiisu, yoo duraan nama zallamte ganaa nama hin zallamu, yoo duraan kijibaa taate ganaa hin kijibu, yoo duraan khaa'ina taate ganaa nama hin khiyaanu, yoo duraan nama hamatu, nama namiimaa, nama xiqqeessu taate waan akkanaa ganaa hin deebi'u jettee badii sun irraa if qabdee if dandeessitee sheenaawudha. Kanaan Rabbi sirraa qeebala. Aboo, sababaa keetii jecha gartee makluuqni hin dhumin, sababaa kiyyaaf, sababaa keessaniif, sababaa keetiif akka addunyaan kun hin goddaamne Rabbii keenya haa kadhannu. Rabbi kadhadhaa, isiniif hin qeebalaa jea Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kan lammaffaadha kadhaa Rabbiis. Duuba kadhaanis sharxii qabdi, obboleeyyan islaamaa. Qalbii qulqullii taateen, ud'u Allaha wa antum muuqinuuna bil ijaabati, Rabbiin kadhaa keenya nuuf qeebala jettanii haala niyyattaniin fuula gama Rabbii deebi'a, qalbiin gama Rabbii deebi'a, aamin je'a, akkasitti fiifis kadhadha, Rabbii keessan kadhadha. Yeroo kadhaan isinii kadhatames aamin je'a. Du'aa'iin garteetiin sharxii qaba, ulaagaa qabdi, aadaaba qabdi, akkaataa itti kadhantu jira, obboleeyyan islaamaadha. Kan kadhatamu Rabbii tokkicha, kan kadhatu nuhi. Duuba subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf gaa warra akkasii kadhate Rabbi irraa argatu Rabbi nu haa godhu. Duuba osoo kadhaan Rabbii jiru, osoo hulaan Rabbii banamee jiru, hulaan tawbaa banamee jiru, akkatti tawbannu wallaallee, akkatti Rabbi kadhannu wallaallee, kadhaan keenya illee gartee qeebaltii dhabe yerooniif jenne, obboleeyyan islaamaa, nuti sharxii guutuu dhabe malee Rabbiin waadaa isaa nuu guuta. Na kadhadhaa, isiniif hin qeebala. Akkami kadhannaan sii qeebaluu dhabe? Akkamitti tawbannaan tawbaan kee qeebalamuu dhabe? Ati waan sii mul'atuun akka kitaabni je'etti tawbadhuu, gama Rabbii deebii, sharxii gooti. Akka Rabbiin si ajajee si himetti ulaagaa guutii, aalima gaafadhu, du'aa illee akkasi kadhadhu, Rabbiin siif qeebala. Kanaafuu du'aayin booda sirraa aanuudhaaf itoo si kadhattu Rabbiin nuuf qeebaluu dhabe jechuun illee alaamaa qeebaltii dhabuudhaati. Rabbiin ni qeebalaa. Rabbiin akka keenya hin jarjaru. Subhaanahu wa ta'ala, dalagaan isaa suuta deema. Rabbiin duraan nu kalaqee jira. Guyyaan ajala keenya, rizqii hamma fuunee hamma nyaannu, akkatti jiraannu, bakka jiraannu, bakka itti duunee booda aannu, achi booda mana jannataa, mana azaabaa, ilaa qubsuma macarrashaatti wanni hundinuu Rabbi biraa murtaawee, xumuramee, raawwatamee dabree jira. Duuba namuu karaa isaarra yaa'u jira. Fakullu muyassiru limaa khuliqa lahu, namni hundinuu waan isaaf laaffifame irra bobba'u jira. Amma ahlu shaqaawati, warri shaqiyyiidha, warri azaabaa, warri ibiddaa, dalagaa warra ibiddaati isaaf laaffifamee halkanii guyyaa karaa sun irra gulufuu jira. Shayxaanni faradoolee isaatiin, miila isaatiin isa gulufee, isa sossobee, isa lallabee, hamtuu isaa miidhagseet karaa hamtuu suntu waan gaarii yaade karaa sun irra bu'ee gulufuu jira. Wa amma ahlu sa'aadati, warri milkii immoo. Karaa warra jannataati isaaniif laaffifame kunoon agartanu. Qur'aana qara'uutu isaaniif laaffifama, masjida deemuu isaaniif laaffifama, sadaqachuu, soommanuu, Rabbi zakkaruu, subhaanallahi alcaziim. Warra Rabbi ija isaanii, qalbii isaanii, qaama isaanii tolchee bareeche duuba. Ijaan waan gaarii ilaalan, gurraan khayrii dhaggeeffatan, miilaan gara khayrii deemanii. Kanaafuu namuu kulliin ilma namaadha ni ganamsata. Warra lubbuu isaa azaabatti gurguruu ganamsatuu fi warra lubbuu isaa azaaba irraa ataqee oolu jira. Kanaafuu ganammii keenya hundaa'u ganammii khayrii Rabbi nu haa godhu, barii isaa khayrii Rabbi nu haa godhu, warra khayrii keessa bariisifatee khayrii keessa dhiisifatu Rabbi isin haa taasisu. Insha Allahu ta'ala mana Rabbii akka mana keessanii yaada, karaa mana Rabbii deddeebi'a, dilii Rabbiin ittiin namarraa buusee darajaa namaa Rabbiin ol fuudha. Ibaadallah, obboleeyyan Islaamaadha, zunuubukum kasiira. Diliin keessan hedduudha. Lakkaa'uma hin dhumu. Hammas jechuu hin dandayamu. Wa rahmatullaahi qariibun minal muhsiniin akkasii wajjin rahmanni Rabbii warra gaarii hojjatutti dhihoodha. Warra tawxiida isaanii hojii isaanii tolfatutti. Warra xiqqoo waan dalaguu akka waan Rabbii isaa ijaan laalutti tolchee bareechee ibaadaa isaanii tolchee dalagatuuf. Warra gaarii yaadu, warra gaarii hojjetuuf rahmanni Rabbii dhihoodha. Warra rahmanni Rabbii isaanii dhihoo Rabbi nu haa godhu. Inna rahmatallahi qariibun minal muhsiniin. Muhsintoota irraa Rabbi nu haa godhu. Warra ihsaana dalagu qalbiinis, qaamaanis, jechaanis, gochaanis Rabbi nu haa godhu. Diliin keessanillee hedduudha. Akkasii wajjin rahmata kiyyatu wamayyuurra bal'oodha, wamayyuurra guddoodha jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wa amaalukum sayyi'a dalagaan keessan hundi heddumminaan baay'ee hamtuudha. Sharriin keessan gara kiyyatti ol yaati, khayriin kiyya gara kiyyeessanitti gadi buuti. Wallaahu laa yuslihu amalal mufsidiina Rabbiin dalagaa warra badii balleessaa hojjetu Rabbiin hin tolchu. Warra gaarii hojjetu immoo Rabbiin bilaash jalaa hin godhu. Wamaa nazala balaa'un illaa bizambin kunoo kana. Wamaa nazala balaan tokko, qahaxiin tokko, subhaa caamsaan tokko, dhukkubni tokko, lolli tokko, afaanni tokko inni amma deddeebi'uuf sababaa dalii ilma namaa badii ilma namaatiif ji'an obboleeyyan Islaamaadha. Badii namaatiin malee balaan tokko hin buhu duuba. Walaa kushifa illaa bitawbatin tawbaa qulqullii tawbannee gama isaa deebihamu malee balaan sun hin deemu jedhan duuba obboleeyyan Islaamaadha. Tawbaan dawaa qoricha garteetiin waa dhabaafis, rooba dhabaafis, dhukkuba heddummaateefis, lola heddummaateefis, sherrii fi cinqii fi balaa heddummaateef tawbaadhaatiitu dawaadha. Mee bakka jirru haa tawbannu gama Rabbii watuubuu ila Allahi jamii'an ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihuun. Aakhiraattis ni milkooytan, duniyaattis waan sodaattan jalaa najaa baatan, hulaa rahmataa hulaa rizqiis Rabbiin isiniif bana. Mee gama Rabbii keessanii deebi'aa tawbadhaa yaa mu'mintoota isinummaan iimaana keessan cimsadhaati gama Rabbii keessanii deebi'aa hundi keessan nuun jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Balaan tokko gaa diliidhaan malee gadi hin buutu. Eega buutee booda immoo tawbaadhaan malee namarraati hin kaatu. Sababaan isiin kaatuun tawbaadha jechuudha. Kanaaf obboleeyyan Islaamaa bakka teenyu, bakka deemnu, bakka geenyetti insha Allah tawbaatti wal haa ajajnu. Tawbaan shirxii qabdii ulamaa'ii haa gaafannu. Dhugumatti qalbiin Rabbii yaaddoyne obboleeyyan keenyaas wani Rabbiin duniyaa kanarra nu fideef gaa insha Allahu ta'ala ibaadaa fi isa tokkoomsuu fi isa dhugoomsuu fi qaalii isaa godhuudhaa fi kanaaf bilaashitti Rabbiin nu khalaqne. Rabbi subhaanahu wa ta'ala fahasibtum annamaa khalaqnaakum abasan bilaashitti taphaaf isin uumne seetanii isin khalaqne. Bilaashiifi mi taphaafi miti hikmaa hoonga geesseef isin khalaqne. Wa annakum ilaynaa laa turja'uuna isin akkuma waan gama keenya hin deebfamneedha gartee if yaaddanii. Hin yaadinaa gama keenyatti walgahiin keessan na bira dhufiinsi keessan walgahiin keessan wali qabamiinsi keessan fuuldura kiyya dhufuuf teessanii Rabbi subhaanahu wa ta'ala nuun jee obboleeyyan Islaamaadha. Kanaaf fatuubuu ila Allahi jamii'an ayyuhal mu'minuun tawbadhaa yaa mu'mintoota koo. Gama Rabbii keessanii deebi'aa yaa mu'mintoota, milkaa'uun keessan dhugaadha. Fa'innahu yuhibbu tawwaabiina wa yuhibbu almutatahhiriin. Warra tawbaa heddummeessu Rabbi jaallata. Warra dilii irraa garteetiin tawbatee qalbii isaa xaharee qaama isaatiin jechaa gocha isaa tolfatee qulqulleeffatu Rabbiin fedha. Kanaaf obboleeyyan Islaamaadha insha Allahu ta'ala wadu'uuhu qaa'iliin Rabbii keessan kadhadhaadha haala jettaniin. Yaa Rabbii keenya inna haazii aydiinaa ilayka bizunuub harki keenya gochi keenya jechi keenya diliidhaan kun harka kee jirti sammuun keenya illee garteetii harka kee jirti toobannee gama kee deebinee waan tarhamur raahimiin ati gooftaa haadha abbaarra Rabbii haadha abbaarra namaa tolee namaa araaramu yaa Rabbi nu araarami jedha balaanii fi cinqiin dachii irratti hogguu buute gaa obboleeyyan Islaamaadha. Sababaan isiidhaa wani isii nama tuqxuun hamtuun tokko balaan tokko qormaanni tokko illaa liya'lama Allahu allaziina sadaquu wa ya'lama alkaazibiin. بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكسير.